ABO-WBO Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaa walgahii miseensota Adda Bilisummaa Oromoo biyya alaa irratti hirmaachuuf haalli isinii aanja'uu dhabuurraa dhaamsa kaa'achuuf dhiyaachuu keessaniif galatoomaa amma dhaamsa keessan itti fufuu dandeessu. Hayyee jaalanne fayyaa ta'e atisii silaa walgahii kana kallattiin irraa hirmaachuu fedhii guddaa qaba ture ammoo hin dandeenye sababa hin dandeenyeef immoo dhaamsa kaa'achuu barbaade. Maaliif akka hin dandeenye egaa uummati keenyi Oromoon ka biyya hambaa jiru numa hubata jedheen yaada waan amma keessa jirru akka duriitti egaa yeroo dheeraa fudhadhee waliin haasa'uu akka hin dandeenye numa na hubatu jedheen yaada. Dhaamsa gabaabduuman qabaa gara fuulduraatti garuu miseensonni konyaa adda addaa irra jiran biyya hambaa yoo wal gahan kallattiin waliin mari'achuu fedhii guddaa qaba. Haalli yoo mijate haala egaa numatu mijeessa haala mijaa'uu keessatti waliin haasa'uu fi qophiillee fedhiillee qabaa fuulduratti ni mijeeffanna jedheen abdadha. Ammaaf garuu dhaamsi hin qabu. Har'a gaa Guraandhala 6 guyyaa Dilbataa akka nu biraa gaa 2022tti beellama qabannee turre. Beellama akkasii yeroo hedduu karaa jaal jireenyaa qabachaa man ture garuu mijachuu hin dandeenye. Waan lubbuuti, waan qabsooti, waan dhiigaaf lafeeti. Ammallee har'as beellamicha kallattiin irratti argamuu hin dandeenye. Kallattiin irratti argamuu osoo fedha qabu kallattiin irratti ergamuu dhabuun immoo irraa hafuurraa dhaamsa kaa'achuu barbaade. Kanaaf gaa har'aa 2022 guyyaa Dilbataa dhaamsuma kaa'adhee kasiichiitti mari'annee kallattiin irratti wal argannu ammoo ni mijeeffanna. Wanti biyya hambaa deddeemu kun yeroo hedduu irra deddeebi'ee dhadhaamaa ture. Booddee egaa gara hojiitti seenne waan ta'eef gara biyya hambaa kanaatti namootuma kaan irraa ka hafe ofii kallattiin argachuu dhaabee yeroo dheeraaf tureera. Ammoo hawwii qabaa, fedhii qabaa. Haasaa wanni dhaammachuu barbaadu miseensa biyya hambaa jiru, Oromoo biyya hambaa jiru, waraanni bilisummaa Oromoo arguun barbaadu namoota gidduu ta'anii dhorkantu jira jedhanii olola gurguddaa deemaa sun ololuma ololli homaa wayitti hin ba'u. Waraanni bilisummaa Oromoo Oromoo biyya kamuu jiru waan harcaasee deemes hin qabu kan qabsaa'uu jirruu fi saba Oromoo fi ammoo wanti kanaan dura himanne hoogganni karaa nagaa qabsoo gaggeessina jedhee biyyatti gale bakka nu hin bu'u hooggansi isaa diida jirus bakka nu hin bu'u jennee himnee dadhabne namni mataan isaa kana qabachuu dadhabee yeroo hundaa gowwomaa qabeenya ofii beekumsa ofii dandeettii ofii qisaasaatuma jira. Yoo harka irra deebi'ee himuu na feesisa ta'e hooggana alaa kaa Odaa Tarbii dubbii himaa ABO WBO idil addunyaa godhannee kaa'annee fi aadde Najaat akkasumas dubbii himtuutti public relation ka taate kaa'anne irraa kaafee officially nama tokko iyyuu diidaa akka hin qabne amma yeroon dhaga'u yeroo hedduu waraana bakka nu buuse dirree kibbaarraa bakka nu buusanii jaalmarrotu achi akkas nu godhe jedhanii yeroo adda addaa konsartii adda addaa qopheessanii maallaqa walitti qabanii maqaa waraana bilisummaa Oromoo dhahatanii garuu sharteen tokko gara waraanaa osoo hin dhufiin akkuma kana duraa hanni adeemuu jira kana gaa'umaa gochuu hin dandeenye. Ani nama tokko ka bakka buufadhe hin qabu dhaabbileen gara garaa kan waraana bilisummaa Oromoo jiran ni jiranii isaan immoo qabanii ammarra deebi'ee himuu nan barbaachisu Oromoon isaan jalatti gurmaa'ee bakka adda addaatti buusuu jira. Yoo karaa nagaa adeemuu barbaaddan ta'e maqaa waraana bilisummaa Oromoo ta'anii qabsoo karaa nagaa gaggeessuuf qabdu waan dandeessan gargaara. Waraana bilisummaa Oromoo gargaaruu kan ta'e kallattii karaa nagaatiin hoogganni dhaabaa biyya alaa jirra jiru tokko barbaachisa ta'e ifaan ifatti har'a dubbachuun qaba yoon ta'e gaashuu ka jedhan hin qabnu, odaa ka jedhan hin qabnu, yeddii ka jedhan hin qabnu, dhugaasaa ka jedhan hin qabnu, waan akkasii ka bakka buufanneerru tokko iyyuu hin jiru. Kana kan goonee fi kaleessumas himanneerra. Dhaabni kun bobaa diinaa jalatti galee bobaa diinaa jalatti gariin mana hidhaa jira. Gariinuu harka diinatti kennate. Miseensi isaa, hoogganni isaa ala jiru eenyu waliin akka jiru adda baasneeti hin beeknu. Kanaaf nuti qabsoo oolchuuf jecha hooggansa mataa keenyaa dirreerraa tolfanne, biyya hambaatti immoo namoota bakka buufanne beeksisneetu karaa official ta'e namoota amma maqaa ta'e lamaan ka Odaa fi Najaat jechuun. Asuniin alaa immoo isaan ka quba qabanii warra maallaqa isaa ta'uu karaa kamiinuu WBO deeggaruu fi gurmaa'antu jira. Gurmuu sana jalatti immoo wanti bu'aa jiru Oromoo qaqqabaa jira. Waraana Bilisummaa Oromoo qaqqabaa jira jechuu kooti. Kan kanaan alaa diida kanatti afaan faajjiinii karaa harka diinaa naqatee dhaaba kana fakkaatee nurratti deemuu jiru eessattuu hin bahu, nu dhaabuus hin danda'u. Kan yeroo kamuu caalaa qabsoo kana gara goolaba xumura guduunfaatti deemsisuutti jirra. Kanatu immoo nama hedduu aarsee waraana keessatti ijaarsa tolfachuu fi biyya alaa keessatti ijaarsa tolfachuu fi Oromoo keessatti ijaarsa tolfachuu fi tattaafata. Yeeyyii gogaa hoolaa uffate baay'ee akkanaa jira. Kun bakka nun bu'u, bakka nun bu'u, bakka nun bu'uudha. Dirqiin bakka si bu'a yoo jedhe achitti immoo isin dhaqxanii immoo dhaqxanii achumaa walirraa fudhachuu malee maqaa Waraana Bilisummaa Oromoo dhahachuu hin feesisu. Garii gariini jaal jireenyaatu Waraana Bilisummaa Oromoo akka namoota warra biyya alaa jiraniin argine godhaa jettan. Sun olola. Jireenyaan Waraanni Bilisummaa Oromoo akka qodaatti iddoo barbaadetti ergatee nama iddoo jirurraa wareegama isaa barbaachisu kafaluu jirurraa kaase Waraanni Bilisummaa Oromoo abaluu haa quunnamu, abaluu hin quunnamiini jechuu hin danda'usi, hin godhusi, hin goonesi. Waraanni Bilisummaa Oromoo eenyuun olitti waan hojjetu beeka, hojjetee immoo isin argisiiseera. Kana kanaafiyyuu bifa kanaan fi bal'inaan ni mariihanna. Oromoo biyya kamuu jiru harcaasnee deemaa jirru. Mirgas qabdu, dirqamas qabdu. Kasin wallaaltan waan isinitti himanii yeroorraa yerootti deddeebi'anii akka isinitti himan feetani malee hin qabattan takkaa malee kun hundumti isaa himamee darbeera. Kaabaa, kibbaa, bahaa, dhiyaa, giddu galeessa, bakka kamittuu Waraanni Bilisummaa Oromoo jiru hooggansa tokko jalatti sosso'uu jira. Namoonni achi keessatti ijaarsa ijaarrachuu barbaadan ofumaa rakkattu. Waraanichi gamnaa jechuu kan yeroo kamiyyuu caalaa. Maallaqa kamiyyuu fuute invest itti yoo goote fudhatee ittiin lolateetu wal ta'ee gara fuulduraa deema malee ijaarsa ati barbaaddu keessatti sii hin kufu rakkatiini. Kanaaf miseensi deeggaraan mararfatees hundumti warri Waraana Bilisummaa Hello, jaalli nuti Hello. hooggansa tokkicha dirreerraati qabna. Caasaa biyya alaa jiru yoo hojii barbaade ka hojiirra jiru ni jira jechuudha. Waan guyyaa guyyaan hojjetamu inuma beeka. Kaniida jirtan immoo miseensummaa guunni itti seenne hojjenna yoo jettan achii namni isin hojjechiisu hin jiru, dirreerraati qabna. Birkii adda addaatu jira dirreerra. Kan sin quunnamee gara barbaadanitti, akka dandeessanitti, akka qabdanitti, akka hubattanitti waraana kana tin'isuu ka barbaadan yoo jiraattani dirree jira, dirreerraa sin quunnamsiisuu dandeenya. Kan kanarraa hafe biyya hambaa taa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo namni jireenya ofiituu gaggeessuu hin dandeenye qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessuu hin danda'u. Qabsoon bilisummaa Oromoo hirkattummaa akkasii jalaa baate jennaan immoo har'aa akkam akka taate, eessa akka geesse isinuma arga, isinuma beeka. Kanaaf ololli akkasii Oromoo ittiin sakaaltan, Oromoo ittiin kuffistanii isinumaa nyaata, eessatti iyyuu isin hin baasu. Nuti inuma fixanna, inuma guduunfanna. Qabsoo hirkattummaa jalaa baate, dhaloonni gatiitti ofitti ofiisaa baattatee adeemuu danda'u sadarkaa sana irratti ce'e, sadarkaa sana irratti ga'e kamiifuu jilbeenfachuu hin dandeenye waan akkasii lolaa waan kosii akkasii fuudhee darbu keessatti hirmaattan hin ta'iina, warra lolicha kosicha fuudhee darbu sana ta'a. Kanaaf yeroo dheeraa fudhadhee waliin mari'annee Oromoon biyya hambaa jiru akka Oromoo isa biyya keessa jiru dhiigaaf lafee yoo kafaluu dadhabe warra dhiigaaf lafee kafalutti dafqa siniinsee waan qabu, waan beeku, waa itti gumaachee bira dhaabbachuu ni danda'a. Kana akkamittiin goona ka jedhu kanaan duras dubbadhe, ammas mari'achuu ni dandeenya. Jaalgammeellee dabalannee jaallan miseensota ajajoota aabaa oboo ta'anii dirree bakka adda addaa jiran irratti hirmaachisnee waliin mari'achuu ni dandeenya. Hoogganni isaas dirree jira waan ta'eef. Kana akkasitti hubanuu qabaattanii gara fuulduraatti yeroo gabaabaa keessatti haala mijeeffannee kallattiin akka marii goonu hin barbaada. Ammatti garuu Waan gochuu qabdan yoo jiraate, koreen biyya ambaatti waraana bilisummaa Oromoo gargaaruuf bu'uureffamantu jiru, sana jalatti hiriirtanii, akkasumas karaa Odaa fi Najaatis waan barbaaddan quunnamtanii gaafattanii, waan waraana bilisummaa Oromoo bira ittiin dhaabbachuu dandeessan tolfattanii, sana irra darbee immoo gaafa mari'annee walii gallee dirreerraa namoota birkii adda addaa irratti hojiin kennameefii jiru waliin quunnamtii tolfattanii, waraana keessan invest irratti gochuu, keessaa hirmaachuu, mirgaaf dirqama keessanii bahachuu ni dandeettu. Kan kanarraa hafe, eenyuyyuu maqaa waraana bilisummaa Oromoon hanni inni gaggeessu sun daandiin isaa cufameera. Yoo hatamtan immoo isin gowwaa, isintu hatame, nu waa nu galchuu hin jiru. Sanarrattis maxxanee qabsoon galma hin gahu, sanarraa sanqateef galma isaa hin hanqatu. Adda Jaallannee, dhaamsi ani qabu isun kanaa, kanuma qofaa dabarfachuu fedha. Yoo haalli mijate garuu gara fuulduraatti marii kallattii hawaasa Oromoo biyya hambaa jiru waliin gochuu fi fedhiinis